بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ربين keenya nuuf fedhe kitaaba أربعين النووي، kitaaba hadiisa 40 ka Nawawii sanii yoo Rabbiin fedhe hadiisa torbeffaarraa waliif irra baanaa jechuu. الحديث السابع، حديث torbaffaa. عن أبي رقية، أبا رقية odeeyfame، تميم بن أوس، maqaan isaa gaa Tamiim ilma Awsii ka tahe، الداري، ka gosti isaa Daariyyi jedhamtu، رضي الله تعالى عنه، Rabbiin ol tahe isarraa haa jaalatu، أن النبي، nabiyyiin، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmanni Rabbii isarra haa jiraatu، قال، ni je'e: الدين، diinni kuni, amantiin Islaamaa tuni، النصيحة، tola yaaduudha. قلنا، ni jenne: لمن، eenyuufi yaa ergamaa Rabbii jechuudha، صلى الله عليه وسلم؟ قال، ergamaa Rabbii ni je'e: لله، Rabbiif tola yaaduudha، ولكتابه، kitaaba isaatiif tola yaaduudha، ولرسوله، ergamaa isaatiif tola yaaduudha، ولأئمة المسلمين، matootii takkaa dura taa'ootii muslimaatiif tola yaaduudha، وعامتهم، akkasuma gartee waliigala guutuu ummata muslimaatiif tola yaaduudha. Akkas jechuun maal jechuudha? لله jechuun, Rabbiif tola yaaduu jechuun, Rabbii tana tokkummaa isaa dhugoomsanii, qalbii keessatti guduunfatanii, isa kana tole jechuu. Waan kana dhiisi, haya Rabbii kiyya dhiise, waan kana dalage, haya Rabbii kiyya dalage jettee Rabbii kana dhugoomsuu qofaa miti, isa kana tole jettee jala deemuudha jechuu. ولكتابه، kitaaba Rabbiitiif tola yaaduun sun egaa Qur'aana Rabbi, Qur'aana kana, Qur'aana Rabbiiti. Qur'aana kana baratuu, gadi hubachuu, ka gaaritti itti dalagatuu, barsiisuu jechuu. ولرسوله، ergamaa isaatiif tola yaaduu jechuun ergamaa isaa akka inni ergamaa Rabbii tahe dhugoomsuu, san booda jala deemuu jechuu, akka Rabbiin Qur'aana keessatti nu ajajetti. ولأئمة المسلمين، matootii ummata muslimaatiif tola yaaduu jechuun isaan kana tole jettee ajaja isaanii fudhachuudha jechuma. Waan isaan gartee salaata nama keessatti dhaabaniin takka waan isaan salaata salaatanii muslima tahaniin keessa isaanii Rabbiitu beeka, ati tole jettee jala deemuu. Yoo isaan balleessaa takka waa balleessan, isaan kana karaa gaariitiin gorsuu jechuu, haqa kee guutuutti illee irraa argachuu baatte. Hadiisni hadiisa biraa keessatti Rasuulli akkana nuun ja'a، صلى الله عليه وسلم. وعامتهم، cufuma ummata muslimaatiif tola yaaduu jechuun nama kana gartee ati osoo gosaan gargar hin baafne, osoo biyyaan gargar hin baafne, osoo bareedinaan gargar hin baafne, kuni gabaaba, kuni dheera jettee osoo gargar hin baafne, nama gartee muslima ka لا إله إلا الله محمد رسول الله tti amanee jiru tokko akka gos tokkoon laaltee haqa nama muslimaa ka muslimaa irra jiru, kara Rasuuli صلى الله عليه وسلم hadiisa biraa keessatti nuu ibse san guutuudha jechuu. Yoo dhukkubsatti deemtee gaafachuudha, yoo wahiif bakka wahii gartee cidha wahii qabaatee takka wahiif siyaame isa kana jala awwaachuudha, waan lubbuu teetiif yaaddu isaa yaaduudha, akkuma gartee hadiisa keessa jira jechuu. إن شاء الله تعالى bal'inaan hadiisa keessaa barbaadamuu ni danda'a jechuu. Akkasii gartee hadiisa gabaabaa kana keessatti gartee wanni barane, رواه مسلم، hadiisa kana gaa Muslimtu nu odeesse. Hadiisa kana keessatti gabaabdutti wanni nuti baranne akka gartee islaamummaan tunuhu tola yaaduu akka isiin taate jechuu guutumatti. إن شاء الله تعالى hadiisa kana gaa warra gartee bu'aa inni qabu bu'aa irraa buufatu Rabbi, warratti dalagatee bu'aa irraa buufatu Rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanutti walit dachaanuu، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.